Ta dhumaa haa godhu, jibbaata dhumaa haa godhu. Garuu waa laman arge har'as, waan amma duras nu hunduu itti jirru. Warri mootummaatis warri ABOtis sossobbi illee hin ta'u, sobni illee hin ta'u, amma dhugaa isin hin ja'a. Dubbii kana sirriitti keessa beeka, akkuma yeroo adda addaatti jedhetti. Isinitti himuu, Oromoo, mootummaa kana keessa araarri Oromoo keessa akka hin buune ka barbaadu, sirna haaromsaa amma deemu kana keessa kan jiru, wayyaaneef dalagaaf sheeyxana biraatiifuu kan hin beeyne jira jechuu. Kanaaf okay. Amma wanni ta'u, warri mootummalleen kijibduu of keessaa baasanii, warra waliin nu dha'u of keessaa baasanii, Waraana Bilisummaa Oromoo kan Oromoof gadi bahe. Namni na bira jiru kun ajajaa waraana turan jechuudha. Hedduu warri as keessa jiru, obbo Dhugaasaa dabalatee, waraana turan jechuudha. Ijoollee har'a jiran kana qofa miti. Warra jiran kana kabajaa isaanii malu itti godhanii, ani nan beeka jara kana, isintu sirriitti hin beekne. ABO keessatti hin daladhe, nan beeka hunda isaanii. OPDOn mataa keessa na tumaa turte, nan beeka hunda isaanii. Sirriittan isaan beeka. Wajjiin hojjadhes, wajjiin hojjadhes, isaan gara fuulduratti baasuu irratti illee wajjiin hojjadhes. Dhugaan jiru, jarri kun wal amanaan turre. Dhimma Nadhii Gammadaa yoo taate, si qofarraa miti, ABO qofarraa miti, uummata Oromootirraa badanii wajjin qabsoofne bakka isaan bu'an agarsiifna jechuudha. Roorroo bifa adda addaatiin jiraattu yoo taate, roorroo bifa adda addaatiin jiraattu sababa 19 tarreessan san yoo ta'u taate, hubadha, biyya kanatti hin ceene yoo ka jedhu taate, dhaabni tokko keessaa harca'ee ta'uu hin danda'u. Isin wajjin qabsoofna. Kana achitti yerooma yeroon walgahii teenye, yeroollee of biraa qusosnee ummata keenya shawwadaa jirra. Hundi keenya. Isin bira taa'ee ummata Oromooti irratti gandummaa labsu, murnummaa labsu, ummata keenya addaan qoqqoodu of keessaa baasa. Of keessaa baasa. Kana godha. Kana yoo ka gootan taate, karaan hin dhufa. Yookaan immoo cal'ifnee yoo kan sobaa oollu taate, of sossobaa biyya tanas kokkofalchiisatuma qiletti galchuuf deemna. Kanuma jechuu barbaada. Noof oolcha, galtooma.